Jette duuba. Suuraan akka lakkoofsati 75dha. Haa suuratul qiyaamaa jedhamti. Isiin ammoo sagaluma takkaan makkiyyaadha. Haaya ayatoonni isii hoo 40 akkasai akkuma suurawwan biraa bismillaahi rahmaani rahiim eegalamu bismillaahi rahmaani rahiim. Laa uqsimu. Laa uqsimu. Laa uqsimu jeeyyaay. Ani nin kakadha, ani nin kakadha. Ani nin kakadha, ani nin kakadha. Ani nin kakadha, ani nin kakadha. Ani nin kakadha, ani nin kakadha yaay. Hin kakadhu osoo hin ta'in. Haay ani nin kakadha, ani nin kakadha. Ani nin kakadha jechaani yaay. Biyawmil Maali jennaani mee imaaman akka allaa tasjudaanu an tasjuda goone li'allaa ya'lama ahlul kitaabi wa suuratul hadiid li'alama goone haa yogguu fasaru kas goone maanati tokki dafa jiraattu malee hafuun hin taatu goone gaari kunis fi'ilii qasama irratti ni seena jedhani fi'ilii qasamaa osoo hin tahin fi'ilii qasamaa qofa osoo hin tahin Fawarabbika gaariidha kan jedhu laa yu'minuuna illee ni jira olii isanitti illee itti seenne kanan jeen fawarabbika irra hin jira amma akkasitti ismii kanarratti ni seena haa ismii isaan kakatan kanarratti ni seena filii qasamarratti ni seena kana meegaa qur'aana keessatti kana asitti garre olii isanitti garre bakka hedduu kaafne. Fawarabbikas kaasetin jiraa mire kaasetin jira ammas hadiisa keessatti hoo asi baaba eymaana hogguu seente laa wallaahi laa wallaahi wabalaa wallaahi laa wallaahi daliila luqaa fi barakatti dhiyeessinaa baa ati bakka biraatii waa soyxeetin baaseettaa mire arabiyyaa akkatti qaraanaa. Lisan Arabiyyin kan inni duqa. Aaya. Ati sun Arabiyyummaa maaltu sitti himesa? Laa uqsimu. Biyawmil qiyaamati. Laa uqsimu jennaani. Ani nin kakadha duuba yaa Rabbii keenya ja'a. Biyawmil qiyaamati yaayee. Biyawmil qiyaamati. Ammas falaa uqsimu bimawaaqi nujuumitti illee hin dabre. Qur'aana keessatti illee. Yaayyee ani nin kakadha guyyaa qiyaamatiin guyyaa qiyaamattiin kakadha yaayee. Walaa uqsimu. Walaa uqsimu. Ammas ani nin kakadha yaayee. Binnafsil lawwaamati. Lubbuu duuba jennaani haayyee lubbuu duuba zigaalamtuu taate nin kakadha. Lubbuu zigaalamtuu taatettin kakadha. Lubbuu zigaalamtuu taatenin kakadha. Guyyaa qiyaamatiinin kakadha. Lubbuun mallee zigaalamtuu taatenin kakadha. Lubbuun mallee zigaalamtuu taate jechuudha. Isiin zigaalama moo ni zigaalti dhiiroo? Ni zigaaltis. Lubbuu zigaaltuu taate akkam zigaaltuu taate? Akkam ka zigaaltuu taate hedduu. Lubbuun mallee jechuun akkaan zigaalamtuu taate gartee. Haaya takkaa'u ta akkaan zigaaltuu taate garte sanittin kakadha sanittin kakadha ammas yaa'ee laaligaa aaya lubbuun tuni haaya lubbuu mu'minaati jedhani haaya yogguu hamtuun takka irraa argamte badhiif zigaalti isa si anummaan kuni yoomuman qajeela gaaf tokko tokko Wama silaan hin himne tanallee himee waan gurguddaa fudhatee akka sheekhichi addunyaa tanarraa na dilee godhu je'ee sheekhatti dhufe duuba. Na ajjeesaa je'e. Silaa inni hin fuune waan ajjeesanillee darasuma. Haaya silaan dhibbuma garafamaa mire. Akkasinni akka quraana fi hadiisnillee jiru irratti musanni ta'anidha. Ajjeechumaaf dhufe duuba. Na ajjeesaa je'e. Arribaa bar amantaan gaa ajjeesaa waan jettu ati dhibbuma garafamte jennaan ta dhibbaa tun nan rabxuu lakki hedduu dilii narraa argamaa jirti jedhe. Amma zigaale moo hin zigaale? Zigaale lubbuu isaa isaa banana zigaalee jira. Gaariidha akka kana takkaahoo lubbuun tuni barraa teennaa faajiraa teennaa cufaa waluma qabatti jedhanii kam. Aaya akkamitti barraan gaa guyyaa qiyaamaa san. Aayya duuba oduma duba kheyrii sana eega kheyriin an dalagadhe tun sadarkaa kanarra na fide sanumaa olitti oduun heddummeeffadhee jettu hin si galtu. Tuun hoo ta duraan hamtuu dalayde san hanqummaan gartee dalagameehu silaan hanqi xiqqaanuu numa gaha. Eessumaan dila kana ifitti gatti wanni godhee murtiin guddaan kun natti godhameedhaa mire. Akkasani dubbiini yaa'i. Addunyaa keessattis akkasuma akhiraa keessattis gaalli numa argama. Lachuu seenatti hin jira duuba yaa'i. Jawaaba maal goota? Jawaabul qasami mahzuufun jetteeti latub'asunna. Latub'asunna duuba isin numa kaafamtan yaa'i. Ayahsabu al-insaanu. Ayahsabu san herregaa duuba. Al-insaanu. Ilmi namaa san herregaa, ilmi namaa san herregaa yaa'i. Ilmi namaa san herregaa duuba yaa'i. Ilma namaa dhiiroo kan baana yaa'i. Jinsuma baana moo dhiiroo kaafiruma baana. Haayee hoyyoo jinsii gaa haay fardii kaamila ja'an san garte gamasiin achi dabare jinsii keessatti seenamee mu'miniinis keessa achi dabarree gaa haaya afraada isaa san ka kaafiraa san yoo goone malee waytaa Haayya sani herregaa ilmi namaa duuba ilmi namaa kan kaafira ta'e yaa'e takkaa'uu jinsiin ilma namaa san herregaa yaa'e maaree. Allan najma'a. Haayyaadha duuba allan najma'a haayyaadha duuba. Silaan an an laniidha miti sila an laniidha dhaqaniiti haaya duuba maal godhan haa nuunattiin inni gatamte ja'aniin sun haaya gaari alhamzatu huzifat min annuunuudha duuba gaari akkas taate deebi'ee idgaama godhamtee kam taate. Allan taate gaariidha. Haayye an. An. Ogguu fassarru an sha'anii haali annahu sha'anii haala. Lan najma'a. Nuti walitti hin qabnuudha herregaa duuba. Cidaamahu. Lafawwan isaa walitti hin qabnuudha herregaa yaa'i. Lafawwan isaa walitti hin qabnuudha herregaa yaa'i. Maaluma ta'uu isaati akkam barbaada yaa'i akkamii dubbii kanaa kana yaada yaa'i haya. Balaa qaadiriina. Balaa lakkii lakkii duuba. Qaadiriina. Najma'uhaa jennaani isiisa walitti ni qabna jennaani lakkii lakkii duuba ijabu lima ba'da nafyi munsahabi ileen istifaamu ka gara isaa shororfame jedha. Ijaaba duuba lakkii lakkii yaay nuti duuba jechuudha walitti ni qabna duuba lafawwansa walitti ni qabna duuba. Qaadiriina. Qaadiriina jechuudha danda'uu haala taanin yaay danda'uu haala taanin danda'uu haala taanin yaay akkana goona yaay haayya danda'uu haala taanin goota yaay inni tokko kana. Inni tokko qaadiriin akkamiin godha? Haaya balaan balaan ajma'u waan sun akkasuma taa'e. Qaadiriina jechuudha duuba kunnaa qaadiriina jechuudha nuti danda'uudha taane nuti danda'uudha taane lakkii nuti walitti qabna nuti duuba danda'uudha taane yaa'ii maalirratti yaa. Haya. Alaa an nusawwiya. Hayyee. Gaariidha. Alaa an nusawwiya. Alaa an nusawwiya. Alaa an nusawwiya jennaan yaa qaadiruuna warra jiru jira. Nahanu qaadiruunaa taa jedhanii qaraatiin sun. Qaruu qaraatii nama beekamaa miti Ibn Abi Ablaa fi Ibn Sumeyfi inaan jedha. An jara hedduun beeku kana sanadaan ittiin qabu. Haaya. Maal jetta? Alaa an nusawwiya. Qaadiriinuma tana haalattuu nasbii tana garte kanuma haala lama iraaba lamaan seennee bahuu baana. Bahuu qabna. Alaa an nusawwiya duuba banaanahu. Alaa an nusawwiya banaanahu. Qobbeen isaa duuba wal qixxeessu irratti wali qixxeessu irratti duuba nuti. Hayyee dandayoona taane takka waala danda'oo taane yaa'ee qubbeen isaa wal qixxeessuu irratti. Aaya akka kana akka sani duuba. Haaya akkuma duraan jirtu tanatti jechuudha. Haaya akkuma duraan jirtu kanaatu taswiyaa godha duuba. Akkuma kanaatu fayyadaadhaa mi hanqi kun wal dabruun tafaawuta way jenna re? Kuni waan tolchu hujiidhafis waan qopheessu jenna? Akkana jedhe. Haaya warri garii inumaa guyyaa san waluma qixxeessina akka kuffii ba'iiratti kan ji'u jira. Akkana. Ammaa bakka itti fayyadamuuf akkana godheemi Rabbi. Hogguu waa barreessu faa, hogguu waa hodhu faa, wantoota hojii adda addaatti san hogguu san wanni itti fayyadamu qabaa re? Haa jedhu banaanatiin jennee seenna. Bal yuriidu banaana banaana ka jettee ijoollee gurgurtuun dubartii isa kanaati. Haa. Bal yuriidu linsaanu. Bal yuriidu linsaanu. Haa ijoolleen gaa kana baafannee jaa jira. Eessa asitti argan ijoollee quraana qaraata keessa jira. Bal yuriidu linsaanu. Mufrada isaa. Bal yuriidu linsaanu. Bal yuriidu linsaanu. Lakkii duuba ni fedha ilmi namaa duuba. Ilmi namaa duuba jechuudha ni fedha yaa'i isa kanas kamuma goota yaa'i. Jinsii jettee afraada jinsii ka isaa sanitti dhayxa kaafiruman dhaqaa isa kanas. Ni fedha ilmi namaa kan kaafira ta'e yaa'i maal fedha? Liyafjura. Hayyee liyafjura jechuudha duuba yaa'i amaamaa. Liyafjura amaamahu. Fuulduree isaa kijibsiisuudha fedha yaa'i. Fuulduree isaa kijibsiisuudha fedha yaa'ee. Fuuldura isaa kijibsiisuudha fedha warri jedhe. Takkaa fuuldura isarratti haaya fuuldura isaa gaa. Fuuldura isarratti haaya fujuura irratti turuudha fedha jedhani. Fuuldura isarratti yaa'i fuuldura isatti duuba fujuura irratti turuudha fedha yaa'ee. Akka san goote jechuudha. Haaya amaama zarf makaan goone hunaa lizamaanuma ta'a lizamaan mustaqbaluma ta'a. Liyaduuma jechuudha alal fujuuruma fedha jedhani. Haaya turuma fedha jechuu fujuura kana irratti. Damiirtichi eenyu amaamuu ka jennu kana. Banaanahu ka jennu insaanuma goonaa mire. Izaamahu ka jennuu fi banaanahuun insaanticha dura jiraa mire. Asabul insaan. Isa kana akkam goona yoo jenne insaanuma sanillee godhuu dandeenya. Takkaa hoo haa fuuldura isaa yogguu jennu fuuldura qiyaamaa yoo jechuullee dandeenya jedha. Qamarra beekama waan ta'eef. Haaya. Yas'alu. Haaya maal fajara jetti isin maal jetti ijoolleen sun hadiisni sun. Izaa haasama fajara. Jallatuu mire? Haqarraa jallatuudha. Inni kunis jechuudha akkasitti sanirratti turuu jechuu jallinatti irratti jechuu isaati. Duuba maaltu jira? Yas'alu. Yas'alu ni gaafata duuba. Ayyaana yawmul qiyaamati. Ayyaana yawmul qiyaamati jeeyyaay. Guyyaa qiyaamaa jechuudha duuba. Yoomii guyyaan qiyaamaa jechuudha yoomii yaayii. Guyyaan qiyaamaa sun yoomii yaayii. Haaya isinaaf isinaaf bayaanii goona musanafaa kana. Haaya ma'anuma fujuuraa san ibsa jedhani. Guyyaan qiyaamaa sun yoomuma yaayii. Mataa yakuunu yoomuma argama jechuu isaati yaayii. Ka'annahu qiila lima yuriidu dawaama alal fujuuri maaliif fedha jennaan. Inumaa hoo yas'alu numa gaafataa umire bar isatti qiyaaman inuu dhiyaattuu bar haa su'aala istib'aadi wastihzaahin ka jedhan kana. Guyyaan qiyaamaa sun yoomuma ta'a duuba yaa'i fa'izaa bariqa albasaru. Fa'izaa bariqa albasaru jee yaa'i. Fa'izaa bariqa albasaru jee yaa'i. Hayyee ijji hogguu dhama'e duuba.